Oduu gammachiisaa gurra as deebisaa wahiin sii gabaasaa baankiitu nu dhufe sanuu taraammisi. Anaa fi namoota biraatis warreen asii argamtanis warra afeertaniif hedduu galatoomaa jenna. Waan hedduu kaaftan, keessattuu wanni haasayaa jirru bu'aan baankii kaaftanii jirtan. Khaliifaanis kaasee, Abdujawaadis, Muhaddiinis kaaftee jirta. Gaafiin qabdu. Gaafiin qabdu. Financial institutioniin ikonomii isaa dursaa, ikonomii isaa geggeessaa, investimentii isaa geggeessaa, waan hunda control godhuu dandeessi yoo power faayinaansii qabaatte, power maallaqaa qabaatte. Bu'aan faayinaansii biyya tanatti, keessattuu biyya guddina jirtu, biyya guddina jirtu, biyya jaaramteen hin dhumin, biyya jaaramaa jirtu, biyya population guddaa haganaa qabdu keessatti faayinaansiin isa base foundation waan hundaati. Bu'aan isaa humaa takka keessattuu ni garraa kana barates namni hin baratinis, baankiileen biyya teenyaa teknooloojii dadhabaadhaan, service dadhabaadhaan sosso'aa hagam takka akka profit isaan hoggatti godhaa jiran waanuma garu. Isin namni daldala keessa jirus, Muayyad reefu, Muhaddiin reefu kaaftee jirta. Namni abbaan manaa mana keessaa amriin isaa harka jirti. Yoo manni keessaa ta'e, qabeenya keessaa ta'e. Yoo immoo qabeenya abbaa manaa taatee qabeenyi si harkan ta'in, irratti murteessuu hin dandeessu. Kadha kadhattaa hariiroo gaarii uumuudhaan argatta. Yoo immoo kee ta'e, yoo ati irratti murteessuu dandeesse, waan silaa habiraa wajjin good relation uumuudhaan argattu san daran irratti murteessuu dandeessa. Investimentii feetii dalaguu dandeessa. Irra guddaan wanni ilaalu maali? Tirfii baankii kanarraa raammisarraa argamu dhibbaa dhibbatti shakkiin hin jiru, saniin daran investimentii san booda dhuftu laala. How can we invest more using the access we have for this financial resource? Misooma uummata keenya dhiyeessuu dandeenya, social service dhiyeessuu dandeenya, ikoonomiin uummata keenya guddisuu dandeenya, uummata keenya ijaaruu dandeenya. Uummanni keenya naannoo hundatti akka waa murteessu godhuu dandeenya. Power sii kenna. Access to financing power sii kenna. Warri addunyaa irratti waan hunda dursan, waan hunda sossoosan, warra access to finance qabu, power sii barmoota waliin jechuudha walirratti dabale. Kanarratti mamiin hin jirtu. Globalis, nationalis, nu hunda keessas bu'aan baankii maalii waan jiru irratti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkuma beekamutti egaa baankiin kun kaayoon teenya guddoon institution mataa keenyaa qabaachuudha jenneet lafaa kaane, lafaatii guddoo itti lafaame, amma immoo maayirra gahee jira. Wanni isin arraan tana asii kaastan kun namuu gareedhaan bakka jirurratti mari'atamnee waan takka takka tan lafa kaayamtanii jirti. Maaliif jennaan, baankiin kun baankummaan isaa raammistee itti fufuudhaaf kaayoo har'aan tana nuti lafa kaayanne kana, kaayoo amata 100, amata 50 lafa kaayachuudhaaf hundeessan har'a. Nuti akka naggaadeetti, akka daldalatti hubannoon baankiif qabnuu fi ijji teenya dheertuun fagootti waa garti. Immoo ijoollota teenya ta naggaatee taas keessa jirtuuf har'aan tana waan inni isaaniif dabarsuu barbaadu. Abbaan baankii kanaa isin. Hireellee warri itti argatu si. Warri hiree namni biraa ittiin arganne si. Qabeenya fuula dura baankiin kun itti walii qabaturree siitu fiinxarra jirraa abbaan itti fayyadamu si. Osoo rakkoo takka malee. Tanaafuu har'a nuti kaayoo kaleessa lafa kaayenne tana fiixa baafachuudhaaf karoora keenya kan dhooysaatis, kan dhokataatis, kan ifaatis kan keessa jiru bakkaan gaachuudhaaf abbummaadhaan hooggansa isaadhaa yoo qabanne qofa. Hooggansa isaa afaaniin qabachuun hin taatu, qabeenya qabsiisa. Waan 100 ni dalayna jennee yaadna. Durri immoo nama takkittii tana lafa kaayetu waan sanillee fuudha. Hamileedhaafis maqaadhaafis faayinaansiyaal instituutioniifis tun barbaachistuudha. Yoo tana qabaachuu banne wanni naggannu hundinuu kufaa deemti. Reefni sana himee jira. Dirijjitii takka dhaabuudhaaf namoonni maallaqa kisha isaanii hin yaadan. Kisha isirratti herregateetii miti kaapitaal piroojeektii hayaamu, investimentii hayaatu. Baankii ilaalaati. Maaliif maqa qabaa, bakka qabaa, akka itti fudhatu beekaa, kisha isaa hundaa'eetii miti kan investimentii yaadu. Investimentiin 50 60 dalaga. Kisha isaa hundaa'eetii miti. Nuti immoo haasoyni keenyalleen uffanni keenyalleen harka kisha keenya laalleeti. Kun immoo kufaatii. Namni investimentii hugga dalagu herrega kisha ifii qofaanii miti kan dalagu. Please dubbiin dhedheereessinu dubbiin gaggabaabduudha. An akkin jiru reefun tana riippoortii nuu kanni waliin jiruuf hin qaba. First riippoortii nuu kannuun very important. Maaliifi murtii har'aan tana muramuuf kaayoo kanniti. Exact information gahaa argachuun barbaachistuudha. Sanirratti hundaa'eeti murtiin gabaabduun lafa kaayamti. Kanaafuu baankicha kana hoogganaa itti tahaadha, abbaa itti tahaadha, hojjetaa sirna qabu, kan fiixa isinii baasu, kan karoora pilaana keessan seera barbaachise hojiirra oolchistu. Boordii boruutis murteessaa ta'u abbaa itti tahuun barbaachisa. Abbaa maallaqaan itti ta'an gabaabdutti maqaanii miti, gosaanii miti. Kanaafuu an gabaabdutti kan hin dabarsu kana galatooman isiniin jedha. Okay, ani maqaan kiyya yaadataadha. Waan gaggaarii dubbattanii jirtan. Amma maaltu jira beektaa? Duraanis ukkaamsitanii irra teessan malee tuni waan guddaadha miti. Ni ukkaamsitan. Annaan sun goone hin beeksifne. Amma meeqa qabdanii meeqa isinii hafe? Meeqa lafaa qabdanii meeqa isinirraa irrata? So kanaafuu waan jenne jenneeti yoo hin guunnes itti deebina. Seelee ani amma 10 miliyoona keessaan buusa wanta tana keessa. Akkaawuntii kana keessa. Boodarra yoo kan waliin geenye ta'e itti deebina ammas baatii 5 jettaniimi? Okay. Nin kana nin kana. Nin kana nin kana. Nin kana. 10 miliyoona nin kana. Akkasiiti ukkaamsitanii irra hin taa'inaati gallakkisaa. Ani illee akkuma muraanni muraajjeetti ammaaf 10 kafala sheerii duraan 2.5 miliyoona cinaan kafalee sanuma irratti 7 cinaa 20 miliyoona farramna. Haala laallee immoo baatii 6 keessa wanni goona itti daana. Bayaanfaan gaafa 2,500,000 galchu jala deemnee anaa fi Abdurrahmaan bakka inni sibiila gurgurutti itti dhahinee yoo isin bakkaan geessan 10 isiniin bitadhaa 10 isiniin dabalaa ammoo maallaqni maallaqa achi taa'u hin badu atummaan as deddeebitee na dararuu keetiif kun olaal jee dire dawwalee osoo achi taa'u 2,500,000 na isiise. Amma murtii guutuu jechuun namuu akkasi beekaa bayaan boru ganama 10 miliyoona galche jechuun nama 10 10 miliyoona gadi 5 5 haa ta'u miliyoona miliyoona haa ta'u warri isuma laallatee galchu nuti imaama keenya itti isinii amannaa baankii isinurra beekaa gorsaa keenya waan inni godhe inni goona warra juu jira namoota akkasiillee isaan alaafinnata fudhatanii jechuudha. Abaluus marihatee inni amma abaluus jee akkasitti irratti dabaluun sun yaada bareedaadha jechuun sani kan inni dubbachuu fedhe har'a dubbiin dubbii murtiiti asuma xumurree ka'uudha malee waan ganaa biyya keessa deemnee beeksisa akka duraanitti iyyinee wanni goonuu miti ammas waan takka taniin isinitti himu waan kana keessatti wallaahi laffaatiin namni muraasni itti laffa'e san namuma keessa jiru beeka laffaatii guddootu waan kana asiin ga'e dhumattellee xumuramtellee wanni hafe xiqqoodhallee maallaqni 300 miliyoona laaftutti naqama jedhee namni yaadu kan namni 10 miliyoona qabu tokko keessa hin jirre kan 5 miliyoona illee keessa hin jirre maallaquma xixiqqishaadhaan wanni kun yoo laaftu jedhanii ilaalan jarri kun wanni isaan dalage dubbii laaftuu miti hedduu laffa'anii haga duudii isaanii isaan citee maatti seenna jaan takkatti amma immoo har'a bakki jirtu asumattuu reefu gisee ala wal agarre har'a dhumattee jedhanii isaan illee gammadanii fuulli isaanii amma khaliifaan faan kanaa miti kadur Abdul Jawaad beektaa inni duraanis qabsoo keessa ture qabsuma tana keessa dhufe wanni shuuf irraa jaan jirtu malee khaliifaan amma dur gurraacha akkanaan seenaa diimaa akka har'aa kana seenaa kanaafuu hangasuma jechuu fedhe assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Baankiin tuni barbaachistuu ta'uun waan shakkii qabu miti. Ilaa irraa baankiilee hedduu keessa hin hirmaanne nuti, maaliif carraan jiru baankii ribaa qabdu waan tureef jecha. Kaampaaniin nuti qabnu Sabbata Agro Industry yookiis aanan maamaa jedhama. Har'a garuu carraa kana argachuun keenya nuti hedduu gammachuudha. Akka nama daldalaa tokkottis yogguu laallu kun nuuf carraa guddaadha. Garuu akka nama lammii isaa cinaa dhaabbachuu qabu tokkottis yogguu yaanne tuni waan hedduu nutti gadi fagoo takka. Har'a sadarkaa kana gahee taa'ee mari'atee waan bu'a qabeessa tokkoof wal mari'achuunsaa hedduu hamilee nutti hora jechuudha. Tuni nuuf waan guddoodha. Akkuma obboleessi keenya jee har'a baankii kana dhaabuu qofa odoo hin tahini waan eenyummaa jedhan takka keessa jira. Tanumaafuu nuti walitti dhufnee teenyee mari'annee baankii takka tana bakkaan gahuudhaaf bakka tana taa'uu danda'uun nuuf waan guddaadha. Akkuma nama gartee isin waliin hojjechuu barbaadutti baankiin tun tiyya jee akka nama keessa taa'ee isin waliin hojjechuu barbaadu tokkotti kan nama daldalaatti ammaaf 5 miliyoona fuulduratti immoo ilaa 10 ni deemna. Assalamu alaikum. Akaanis duraan 5 miliyoona kafalee 5 guuta bakka 5 miliyoona haa ta'u. Irra deebi'uudhaan oduu gammachiisaa. Oduu gammachiisaa. Baankiin Raammis baankii hayyoota gurguddaa fi aalimoota keenyaan hundeeffamte yoo taatu yeroo ammaan tanaa unkaa isiirraa eegamu hunda guuttachuudhaan waa walal jechaa dhufteeti jirti. Baankiin Raammis